Oromoo ol ga'ee seenaa saree ka gizee rakkootiif ka gizee bal'inallee akkanatti ka'ee dubbachuun kun bataam itti nu gammachiisa, nama maraa hin gammachiisa, dhiira dubartillee hin gammachiisa. Anu guddisee dubbataa fi miti namuu dubbate yaaqa amma ga'utti ka dubbatamu seenama ilma Oromootiti, mirguma ilma Oromooti ka dubbatamu. Ani waa gabaabama dubbachuu barbaade. Amma dhugumatti ilmi Oromoo heer namaa falaka tokkichuma. Hayimaanotilleen adda addaan bakka lamatti yoo qoodame, Islaama Kiristaanallee ta'e, masaratiin ilma Oromoo heer namaa falaka tokkichuma, ilma abbaa tokkichaati. Amma yoo ay deebine namuu seenaa ofiittif taakkala. Seenaa ofiittif namni hunduu du'allee jiraatallee, harkallee muramallee, harmallee muramallee, dhiiraa dubartillee, kuni ka seenaa irrallee jiru, ka namnillee sammuttillee beekee har'a waggaa 24tti ammallee irra deebi'amee ulfaatamee yaadatamee ka dubbatu ta'a. Gaafa Jeneraal Taaddasaa Birruuti fi Maammoo Mazammiraa Hayilamaaram Gammadaa fa'a seenaa kana jammaranii, tokkoffa akka anu fi beekutti ka harma aanolee fi asitti lammata deebisanii ka jammaran Jeneraal Taaddasaa Birruu fa'a jara kanneen. Dheeratti asii waamanii aanaa lama dheeratti koottaa jedhanii, aanaan heexosallee kasirillee ka dheerallee achitti koottaa jedhanii, seenaa Oromoo kana yaadachiisuuf taakkaluuf sigiliif yookaan keessa jiran asii ijoolleellee daa'ima ta'uu garuu hin bu'e, nama jaartotaatti wajji bu'ee ofii keessa jira. Warri immoo asii saqaawwamu hin jira. Ka seenaa kana saqaawwamuu barbaadu hin jira. Duuban nutti yaa'an, wattaaddarallee fuudhanii achitti dheeratti duuban dhufanii. Isaan arginaan inni ree Jeneraal Taaddasaa Birruu akka reefachirra dubbatame, yeroo san keessatti mallaa Itoophiyaa itti gaafatamaa xoor abzaajiiti, mallaa Itoophiyaatti kan kibra garii uduu hin taane jirinaala ilaalaa ilaalanii sodaatanii makiinaa isaanii arganii jennaan nurraa dhaabatan. Waan gorsaa mara dubbatee akka halkan dukkanaan bariisan bari'u, seenan Oromoo haga feenillee cinqabnu, haga feenillee affanamnee, barri amma keessa jiru kun nu azzanu Haayila Sillaasee jechuun afaan didee. Bari'uun hin oolu, jabaadha. Wal qabadha. Oromummaa keessan faana dhaya. Heenna falaquu ta'uu keessan faana dhaya. Akkasitti jedhanii dubbatamanii wayita jedhu macarrashaa gubbatti maal jedhe Jeneraal Taaddasaan? Achi ol laalanii makiinaa hin argan, kararra dhaabatan, dhufu sodaatan amma isaan arginaa. An amma isin biraa deemanuu amma hin deemnaa. Yoo nu deemne immoo isin fixanii isin ani haa bitu. Warra Oromoo qaama asitti bahee dhumuu hedu. Warii gurraacha qalatan ta'e, arraba qalatan ta'ee isin haa bitu, adii qalatan ta'ee isin haa binnu. Yoomuu nu amma hin deemna, jabaadhaa, nullee duunu seenan hin du'u, ka jammartan kana jabaadhaa geeffadhaa jedhanii nu bira yoo isaan ka'an, karaa Hulluqqoo Arba Goosaa jedhanii namni as keessatti hin beekaa, dheeraa keessatti yoo isaan gaggara galan nullee fardoo seenna, yoo nu gaamannu akkuma san robbee makiinamaan gulufanii duuban nutti yaa'anii nun dhaqqabne jalaa gala. Taaddasaa Birruutiif Maammoo Mazammir Takla Hayimaanotitti fannisan qabanii gallaan isaan isima qabamanii ija tiyyaan arge an guddaa'ee biraatti fi dheefallee bahee guddaa'ee biraatti fillee bahe. Ija tiyyaan arge Takla Hayimaanotitti wayita muka dhaabanii bakka jaarsi jirutti jaanoo yaa'ee hin jiranii fannisuuf yoo dhaabatan, Addis Ababaan kunni tuun boo'uu qixxaa'e, tuun ililchuuf qixxaa'e, yoo muka jalaan gaanii makiinan fuudhanii jedhan maal jedheen Jeneraal Taaddasaa Birruu? Minxaafii xuruu fi afe Girmaa'ee hoyi, minxaafii xuruu fi afe kan diigame irra raftaa qophaa'e, anillee du'u. Seenan ilma Oromoo hin hafu. Yoo inni jedhe Maammoo Mazammirillee magaala kurfaa isaa imimmaan buusoo ife itti dubbattan jarri kun ilaala. Minxaa fi maal afnee miti, marzii xuruu fi afe tola si qabu. Tola si qabu. Harka duubatti baasanii yoo san ol baasanii makiinaan jala dhufee Isaan ol fannisanii makiinattiin jalan. Akka kunoo marzii nu lafatti awwaalle, mindaafii nu lafatti awwaalle jedhan san atillee kana argatte jedhanii. Isatu akka kunoo nuu buqqa'ee, ilma Oromootii buqqa'ee. Akka Rabbiin galanni haa ga'u, akka reefa amma asirraa dubbatame maraa ka hojjetu Rabbi ilma Oromoo akka bakka jirutti mangistummaa addatti fudhannee adda bulla jechuu miti. Mirgaa fi seena'aa fi kaarka muraa amma dubbachuun barbaadu. Gizee qaba, borus ta'uu hin dubbatama. Asiin nu ga'e tokkoffaa isiniin as keessatti amma maqaa adda addaa yoo dha'e dubbiin harkaa bada amma reef namni tokko yoo asii dubbattu jedhan sani waan biraa utuu hin taane akkanatti seenaa nuu takataattaltanii ilmi duuban jiru kunillee seenaa kana dhagaa'illee qabatellee dhiiraa dubartillee dhageettellee qabattellee ilma amma jiruu fi ka dhalataa jirutti nuu taruu ka kana nuu gootan dhugumatti isin galatoonfanna. Dhugumatti isin galatoonfanna. Seenaan ilma Oromoo eeybiin qabdu. Seenaa diigamaati miti, seenaa haqaati. Akkanatti akka loonii nuu gorra'amanii, akka bineensatitti nuu tokkofamanii, nuu fannifamanii, Rabbillee nu gargaaree, gooftallee nu gargaaree keessa nuu dhufee, har'a mirgi ilma Oromollee eegame, mirgi sabaaf sablammootallee eegame, keessa turre, ka itti hidhamne, ka itti rakkanne, ka itti jibbamne, har'a waan fedhe ofii inni hojjate, harka keenyan barreeffanne, harka keenyan nuu taa'anii, ka faradus keenya ta'ee, ka barreessus keenya ta'ee, afaan keenyallee immoo nuu bahee nuu ka'ee itti hojjetannee nagaan jiraachuun kun mirga. Mirgaafi malee addatti mootummaa biraa hin fidne, mootummaa biraa hin diine. Nu adduma akkana taane hin jedhu ilmi Oromoo. Hin jennellee hin jedhullee mirga ofii namni beekuu barbaachisa. Jismii keessaa harki lamaan tokko bisa, tokko mirga. Ilmi Oromoo akkanatti wal beekee seenaa kalee tarillee kaafachuun ka abboonni keenya seenamaaf uduutaa karan du'an, ka harmi itti murame, ka harki itti murame, kama duraanuu dhageessan sani, kama argitan sani, harkarree muramanii akka gishaa bushee jedhe sani. Kan malaa boruu achitti illee wama dubbannaa kabaadoticha harka ay kenni jennaan kunuu harkumaa oolu jedhe bitaa jala qabe. Haa inni itti ay siquufi. Yoo inni dide tokko ay kenni jennaan tokko toliin harka sitti kennaa kanaa hoodhu. Yoo inni bira ga'e cuuqatti kiisii qaba isa ofirraa biimte isallee yoomuu ajjeesani. Akkanaan taaggalee uummanni asiin ga'ee lafti itti nuu bariite, ilmi itti nuu barate, intalti itti nuu barate, ilma Oromoo intala Oromoo Oromummaa ta'uu seenaan keenya beekame. Amaarrillee mirga qaba, Amaaruma. Tigraayillee mirga qaba, Tigraayin. Dabuubillee mirga qaba, Dabuubin. Oromollee mirga qaba, Oromoo. Oromtitti.